Magaalota hunda quunnamuudhaan xiyyeeffannoo addaatiin odeeffannoo fudhachuu, odeeffannoo kennuu, odeeffannoo kana xiinxalanii murtoo ittisaaf to'annoo vaayirasii kanaatiif godhamu dabarsuudhaan hojii hiika qabu hojjetaa jiru jechuudha. Kun ammas cimee itti fufeetti kan jiru. Inni kan biraa meeshaalee qulqullinaati. Dhibee kana ittisuudhaaf vaayirasii kana to'achuudhaaf qulqullinni murteessaadha waan ta'eef meeshaalee qulqullinaa dhiyeessuudhaaf wajjiniin ol qabateeti amma yoonaatti tattaaffii godhameen maaskiin 500,000 ol keessumaa dhaabbilee fayyaatiif baay'ee murteessaa waan ta'eef dhaabbilee fayyaa naannoo keenya keessa jiraniif maaskiin 500,000 ol raabsamee jira. Alkooliinis baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef alkoolii liitira 48 ol qophaa'ee raabsaadhaaf reedii ta'eera jechuudha. Gama biraatiin sektaraalee mootummaa sadarkaa biiroo irratti jiraniif saaxilamummaan isaanii olaanaa waan ta'eef sana yaada keessa galchuudhaan akka raabsamu ta'eeti jira jechuudha. Kanatti dabalataan iddoon dhiqannaa harkaa magaalotatti, godinaaleetti, daandii irratti tuunnafin iddoon dhiqannaa harkaa qophaa'uudhaan namni harka isaa akka dhiqatu hubannoon gama kanaan jirullee akka jabaatu gochuudhaaf hojii hojjetamaa jira. Ammas cimee itti fufeetti kan jiru. Gama biraatiin leenjiidha. Dhimma kanarratti hubannoo uumuudhaaf kan hojjetamaa jiru. Inni tokkoffaan kominikeetaroota kaleessa guyyaa kaleessaa kominikeetaroota bakka hunda jiran nama 166 maalummaa akkaataatti dhibeen kun to'atamuu danda'uu fi kallattiin kominikeeshinii isaa maal ta'uu qaba. Uummata yaaddoon taane keessattuu hin galchin garuu mootuu hin dagatiin akkamittiin kominikeetaroonni gahee isaanii bahachuu danda'u kan jedhu moojuloonni qophaa'anii nama 166 leenjiin kennamee jira. Gama biraatiin namoota 350 godinaalee fi magaalota akkasumas hospitaala adda addaarraa dhibee kana wajjiniin walitti dhufeenya qabaniif saaxilamoo ta'uu danda'aniif leenjiin kan kenname ta'uu isaati. Bira darbees ogeeyyii fayyaa nama 100 ta'aniif dhaabbilee fayyaa naannoo keenya keessa jiran bakka adda addaatii walitti baba'aniif leenjiin leenjistoota maalummaa akkaataa sakatta'iinsa to'achuuf maaltu godhamuu qaba kan jedhu irratti leenjiin leenjistootaa kan kenname ta'uu isaati jechuudha. Kana bira darbee namoota tuttuqqaadhaan sababa adda addaatiin vaayirasii kanaan shakkaman namoota 45 faana dha'uudhaan addaan baasuun danda'ameera. Addaan baafamanii qobaatti akka tursaman ta'ee jira. Isaan kana keessaa namoonni 22 sakatta'iinsi dhiigaa raawwatamee jira. Kan kaanis karaarra kan jiru ta'uusaa adeemsarra kan jiru ta'uusaa kaasuudhumaa fi inni kan biraa ambulaansota qopheessuudha. Namoota bakka adda addaatti keezii kanaan shakkaman seentarii geejjibsiisuudhaaf ambulaansiin barbaachisaa waan ta'eef ambulaansii 8 qophaa'ee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Inni kan biraa bajetaa wajjiniin ol qabataa dheengaddas yeroo gabaasni dhiyaatu bajetni guddaan akka barbaachisu ka'ee ture. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma hatattamaa kanaaf deebii laachuudhaaf maallaqa amma miliyoona 80tti koomit gochuuf waadaa galeera. Kana keessaa miliyoonni 40 gara biiroo fayyaatti akka dabarsamuu fi ittisaaf to'annoo dhibee kanaatiif akka oolu ta'eeti kan jiru jechuudha. Kan biraatti sochii tajaajila lammummaatii wajjiniin kan wal qabateedha. Keessumaa hubannoo uummata keenyaa cimsuudhaaf hojiin kun seektara fayyaa qofatti waan dhiisamu miti yookaan hooggansa sadarkaadhaan jiru qofatti waan dhiisamu miti. Meeshaawwan qulqullinaa baay'ee barbaachisu waan ta'eef meeshaawwan qulqullinaa kana gumaachuun arjoomuun baay'ee murteessaadha. Harka dhiqachiisuun sagantaa akkasii qopheessanii itti deemuun barbaachisaa waan ta'eef sochii tajaajila lammummaatiin hojii kana hojjechuun eegalamee jira. Sadarkaa naannoottis hojii kana kan qindeessu biiroo fayyaarraa, investimantiirraa, biiroo dhimma dubartii irraa fi steekhooldaroota adda addaarraa waajjira pireezidaantii dabalatee koreen hundaa'ee hojii kana moobilaayiz gochuuf hojii eegalee jira. Guyyaa kaleessaarraas kaasee ergaa kabajamuu pireezidaantiin dabarsaniin tajaajilli lammummaa addatti vaayirasii kana to'achuudhaaf xiyyeeffate amma vaayirasii kana to'annoo jala oolchinutti tajaajilli lammummaa akka naannootti karaa addaatiin dhimma kanarratti xiyyeeffatee akka kennamu guyyaa kaleessaarraa jalqabee labsamee jira. Kana hordofuuf bu'a qabeessummaa isaa mirkaneessuun gahee hooggansa hundaati, gahee qooda fudhattoota hundaati kan jedhu kaasuudhumaa fi inni kan biraa hojii gama miidiyaatiin hojjetamedha. Keessumaa miidiyaa OBN itti gargaaramuudhaan maalummaa vaayirasii kana akkaataan ittiin tatamsa'uu fi of eeggannoo godhamuu qabu irratti oduudhaan, sagantaadhaan, gorsa ogeeyyiin kennaniin akkasumas ispoortii gaggabaabaa qopheessuudhaan hojii bal'aan hojjetamaa turee jira. Ammas kun cimee kan itti fufu ta'a. Gama biraatiin immoo biroosharii liifleetii waan adda addaa qopheessuudhaan karaa biiroo eegumsa fayyaatiin tamsa'aa kan jiruu fi uummanni odeeffannoo gahaa akka argatu gochuuf kan itti deemamaa jiru ta'uu isaati. Kan biraatti sararri bilbila tolaa diriirfamee jira.
dhibee kana ilaalchisuudhaan namni odeeffannoo argachuu barbaadu odeeffannoo akka argatutti bilisaan 6955 sararri bilbila tolaa biiroo fayyaa keessatti hundaa'ee odeeffannoon adda addaa biiroo irraa kennamaa kan jiru ta'uu isaati. Kunis sa'aatii 24 tajaajila akkaataatti kennuu danda'utti qophaa'ee tatamsa'ina vaayirasii kanaa ittisuudhaaf qooda mataasaa taphachaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Akka hanqinaatti kan qoranne kaleessa maanajimentii biiroo fayyaa fi tiimii achitti dhaabbate wajjiniin hojii kana gamaggamnee turre. Sochii hubannoo uumuu sadarkaa gadiitti jechuudha. Sadarkaa graasruutiitti itti deemuudha wajjiniin ol qabate amma balaan kun miidhaan ni qaqqabsiisuu danda'uun kan wal madaalu miti baay'ee cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Keessumaa immoo sochii kana seektara fayyaatti qofa kan dhiisamu miti. Qooda fudhattoonni hundi hooggansi siyaasa sadarkaadhaan jiru irratti xiyyeeffatee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Ammas waan kana cimsinee sadarkaa gadiitti hojiin hubannoo uumuu cimee itti fufuu qaba kan jedhu ilaalle. Sana qofatu hin taane sochiin tajaajila lammummaa harcaaf citaa ta'uu isaallee ilaallee jirra. Odeeffannoo wiirtuu tokko karaa standardized ta'een uummataaf darbuu irrattis even namoota ogeeyyii fayyaa jedhamanii miidiyaa irratti dhiyaatan itoo hin hafin odeeffannoo isaan kennan standardii tokko kan qabu waan hin taaneef uummata burjaajessuu keessatti qooda mataasaa qabachuu danda'a jennee waan ilaalleef kunis akkaataa inni itti standardized ta'u kallattii keenyeetti irratti hojjetaa jirra jechuudha. Inni kan biraa qindoomina seektaraaliitii wajjin ol qabatee hanqina jirudha. Seektoroonni baay'een dhimma kana irratti dhimmamanii abbummaadhaan qabatanii waliin vaayirasii kana to'achuuf sochii godhamu irratti qooda fudhachuu manna gara seektara fayyaatti dhiisuun bakka hundatti mul'ata waan ta'eef dafnee qindoominaan wal qabatee gaappii jiru kana hiiknee fuulduratti tarkaanfachuu qabna kan jedhu kaasne. Akka rakkootti kan mudate waa'ee dhiyeessii qorichaati meeshaalee wajjin meeshaalee qulqullinaa wajjin kan jiru ogeeyyii hojii kana irratti bobba'an illee sirni inshuraansii isaanii maal ta'a kan jedhu ilaalamuu danda'utu irra jiraata balaa adda ta'e waan ta'eef akkaataa isaan ittiin onnachiisuu dandeenyu akkaataa isaan itti of kennanii hojjechuu danda'an irratti maal gochuu qabna kan jedhu qajeelfamni mataa isaa danda'e jiraachuu dhabuunsaa akka rakkoo tokkotti kan ilaalledha. Kunis hatattamaan sirraa akka qabu mari'annee jirra. Rakkoo qindoomina seektaraa kaasnee jirra jechuudha. Kanaaf dhimmoota kana dafnee furmaata kenninee waa hundaa olitti hooggansi siyaasaa dhibee kanaa fi xiyyeeffannoo addaa kennee qindoominaan socho'uu akka danda'u hubannoo itti fufiinsaan sadarkaa gadiitti kennuu cimsinee yoo itti fufne hojii tajaajila lammummaa amma eegalle kanaan qaama hawaasaa hunda sochoosnee yoo hirmaachisne hubannoo uumuudhaanis leecaloo kanaaf barbaachisu walitti qabanii qindeessanii itti gargaaramuudhaan balaa kana ofirraa ittisuun hin danda'ama kan jedhu jennuu kana qabannee itti deemaa jirra. Tiimiin ijaarame kun sadarkaa hundatti karaa wal fakkaatuun akka socho'u gochuunis baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hooggansa godinaaleef magaalotaas yeroo yerootti wal quunnamaa odeeffannoo jiru wal jijjiiraa kallattiis walii ka'aa deemaa jira. Torban dhufu keessa tilmaamni jiru haalli rakkina kana dabaluu danda'a kan jedhu sadarkaa tilmaamaatti wanti ka'aa jiru jira waan ta'eef karaa ijaarameen karaa kana wal madaaluun sirriitti jechuudha. Hooggansi hundi xiyyeeffannoo kennee waliin tarkaanfachuu halkanii guyyaa waan kana irratti hojjennee uummata keenya kanarraa baraaruu qabna kan jedhu jennu kanaan socho'aa kan jiru ta'uu isaati. Taaksfoorsiin sadarkaa naannootti seektaraalee dhimmi ilaallatu waliin ta'uudhaan taaksfoorsiin akka naannootti dhaabbatee jira. Taaksfoorsiin kun karoora mataa isaatis baafatee akkaatuma saniin hojii isaa bal'inaan hojjechaa jira. Sadarkaa naannootti kan dhaabbate kun guyyaa guyyaadhaan hojiin isaa koomaand poostiin dhaabbatee gabaasa guyyaa guyyaadhaan kan fudhatuu fi qoratee ciminaa fi hanqina isaa baasee kallattii itti kaayaa oolu guyyaa guyyaadhaan hojiin kun laalama. Kun egaa seektaruma daldalaa qofa osoo hin taane seektara nageenyaattis of keessaa qabataa qaamni dhimmi ilaallatu hundinuu waliin ijaaramee hojii kana hojjechaa jiraachuu isaa kaasuufi. Koomaand poostiin sadarkaa naannootti dhaabbatee kun hojii isaa guyyaa guyyaadhaan laalaa guyyaa sadiitti immoo waliigala isaatti ilaalaa jira. Akkaatuma kanaan karoora qabna. Gabaasni dhufaa jirus waan gaariidha jennee fudhachuu dandeenya dhugaa dubbachuudhaaf eega koreen kun dhaabbatee hojiitti galee as. Sadarkaa godinaattis sadarkaa magaalotaattis koreen kun akkuma naannoorra dhaabbatee rarra'ee hafe qofa osoo hin taane sadarkaa magaalotaatti kantiibaan abbummaadhaan qabatee qaamota dhimmi ilaallatu immoo keessatti hammatee hojii kana hojjechaa jira. Sadarkaa godinaatti immoo bulchaan godina walitti qabaa koree kanaa ta'ee olaantummaadhaan hojii kana hojjetaa jiraachuu isaa kaasuufi.
Dhibdeen kun osoo biyya keenya seenuu baatee addunyaa irratti illee osoo uumamuu baatee gaariidha. Garuu erga uumamee booda immoo tooftaadhaan, tasgabbiidhaan, ciminaan, bilchinaan dubbii kana keessa bahuun barbaachisaa waan ta'eef hawaasni keenya ka daldalaa keessattuu sababa tokko malee sababa diinaggaawaa ta'een alatti bakka rakkoon akkanaa uumamee jirutti, bakka rakkoon dhibdee sodaachisaa fi hamaan kun uumamee jirutti tokko bal'inaan illee jennee fudhachuu dandeenya. Almost irra caalaan isaanii gatii hin malle dabaluudhaan uummata fi rakkatee weerara hamaa kana keessa jiru gatii itti dabaluudhaan akkaataan isaan rakkoo kana dachaa itti godhuudhaaf deemaa jira. Kanaaf hubannoo walirraa hin cinne kannaa jirra. Akkaatuma karoora keenya qabanneen akkaatuma koree dhaabbate kanaan hubannoon bal'aan kan namaa jira. Hubannoo bal'aa kennuudhaan immoo paaraalii hojii olaantummaa seeraa hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef isa kanaas hojjechaa jirra dhimmoota jiru kaasuuf. Dhaabbileen keessattuu gara 1425 irratti tarkaanfiin seeraa irra fudhatamee jira. Namoota weerara rakkoo kanaa kana keessatti sodaa uummanni keenya bal'aan qabu kana keessatti dabalataan faayidaa fi fedhii dhuunfaa isaa qofa jiddu galeessa godhatee waa'een biyyaa waa'een lammiidhaa namoota iyyaachif namoota dhugaa dubbachuudhaaf namummaa qaban moo qaban jennee sadarkaa sanitti ilaaluu dandeenyu gatii humnaa olii dabalan rakkoo dabalataati jechuudha uummata irratti fidaa kan jiran. Kanaaf tarkaanfiin seeraa olaantummaan seeraa fudhatamuutu irra jiraata waan ta'eef dhaabbileen gara 1225 ta'an irratti tarkaanfiin fudhatamee jira. Namoota kuni dhaabbileedha. Namoota 19 irratti immoo olaantummaan seeraatis fudhatamee jira. Akkaataa kanaan tarkaanfiin fudhatamaa deemaa jiru kun ni barsiisa jenneeti fudhanna. Kanaaf daldaltoonni keenya hedduun isaanii waa'ee bu'aa fi bu'aarra rarra'uu qofa malee waa'ee fayyaa kanallee xiyyeeffannaadhaan dhugaa dubbachuudhaaf laalaa akka hin jirre ragaan nuti qabatamaadhaan argaa jirru. Kun dhaabbatamee yaadamuutu irra jiraata, itti yaaduutu irra jiraata. Yoo biyyi jiraate namni daldalatee illee bu'aa argachuu danda'a. Yoo hawaasni jiraate daldala sanillee gaggeeffachuu danda'a. Bakka hawaasni hin jiretti, bakka biyyi hin jiretti daldaluunis waan hin danda'amneef hawaasa boru dhufee maammila isaa ta'uu danda'u. Kanaaf hawaasa kalee maammila isaaf ture kana dhugaa dubbachuudhaaf akkuma maatiitti ilaaluutu irra jiraata waan ta'eef namoonni keessattuu maqaa daldaltoota bal'aadhaa balleessan akkuma xannachi xiqqaa foon guutuu balleessa akkuma jaansan isaan kanarratti tarkaanfii siiriyeesli akka mootummaatti fudhachaa jira. Kuni ka jalqabaati malee ka dhumaa akka hin taane fudhachaa deemuun hawaasni kan ammoo kallattiidhaanis ta'ee al-kallattiidhaan odeeffannoon kun isaan bira gahu kanarraa dhaabbachuun baay'ee barbaachisaadha. Kabiraa akkuma kanarratti tarkaanfii fudhanne egaa daldaltoonni keenya hundinuu bifa tokkoon qabanii namoonni immoo aantummaa uummataa qaban, aantummaa hawaasa isaanii qaban, namoonni sammuun isaanii sirriitti hojjetu, namoonni faayidaa dhuunfaa isaanii qofaaf hin dhaabbatin bu'aa sila argachuu malan dhiisanii keessattuu meeshaalee qulqullinaa meeshaalee ammaaf barbaachisan kan bu'aa isaanirraa dabarsanii akkaataan isaan ittiin bilisaan arjoomaa jiranis jira waan ta'eef inni kun jajjabeeffamuu qaba. Keessattuu magaalaa Dukamirratti hojiin akkanaa kun hojjetamee jira jechuudha. Lakkoofsi isaa xiqqaa haa ta'u malee yeroo hammeenyaa yeroo rakkoon akkanaa nama mudate kun kana waa'ee bu'aadhaa dhiisanii waa'ee lammiidhaa dursuun waa'ee biyyaa dursuun barbaachisaadha waan ta'eef isaan kanaaf bu'aa isaanii dhiisanii faayidaa uummataatiif dursa kennuu isaaniiti maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galateeffachuun barbaada, galatoomaa jechuun hin barbaada. Akkaatuma kanaan kun bal'inaan cimee itti fufuu qaba jechuudha. Daldaltoonni biraa gatii humnaa olii kaniif sababa tokko malee gatii dabaleen haa hafuuti waanuma silaatti bitataniin illee yoo gurguratan isaan baasa dhugaa dubbachuudhaaf waan ta'eef isaan kun kanarraa barachuutu irra jiraata. Galata qaban waan jiru kaasuufi. Kabiraa tola ooltummaan akka naannoo keenyatti labsamee jira. Naannoon keenya naannoon Oromiyaadha. Naannolee biraatiin bifa addaatiin tola ooltummaan kun labsamee jira. Kallattiin kabajamoon pirezidaantiis kaaniin tola ooltummaan kun naannoo birarraa bifa adda taheen keessattuu hubannaa uumuudhaan wajjinis wal qabatee haa ta'u. Dhibdeen kun kan seektara fayyaa qofaan yookaan biiroo fayyaa qofaan dubbii deebi'u osoo hin taane caasaa sadarkaadhaan jiru kan biiroolee fayyaatiin wajjin jiru qofarratti kadhiisnu osoo hin taane lammiin hundinuu na laallata jechuudhaan keessattuu hubannaa kennuudhaan dhibdee kanaa olitti akkaataan hubatamee fi akkaataan sammuu namaa keessatti itti gale waan humnaa olii karaa namni tasgabbii argachuu hin dandeenyeen karaa namni jireenya isaatti fufuu hin dandeenyeen nama geessisaa jira waan ta'eef keessattuu qaamoleen hundinuu waamichi mootummaa yaamu waamichi biyyi yaamu kana jiddu galeessa godhatee hubannaa cimsuu irratti
keessattuu immoo of eeggannoo irratti aadaan keenya harka wal fuudhuun walitti siqanii taa'uun kanarraa namni keenya dhaabbachuu turre jiraata. Yeroodhaaf gorsa kana fudhatanii akka deeman labsii tola ooltummaa labsame kanaan yaamame kana jiddu galeessa godhatame yoo itti deemne ani tola ooltummaan keessattuu dargaggoonni keenya bal'inaan hubannaa hawaasa keenya sadarkaadhaan jiruu kennuudhaan dubbii kana keessaa rakkoo kana keessaa bahuu akka dandeenyu abdii qabna waan ta'e jecha tola ooltummaadhaan naannoo keenya rakkoo kanarraa bilisa godhuutu nurra jiraata. Rabbiinis nu cinaa jira. Rabbi nu gargaara rakkoo kana keessaa isni baana. Kanaaf immoo wal tumsuu wal cinaa dhaabbachuun faayidaa dhuunfaa jiddu galeessa osoo hin godhanne faayidaa hawaasaa kalammiidhaa jiddu galeessa godhachuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef daldaltoonni keenya wal saaxiluu qaban. Namoota gatii hin taaneen osoo uummanni fiifuu sodaa fi rakkoo dhibdee biraa keessa jiru gatii biraa irra fe'anii sodaa hamaa keessa galchan kana saaxilutu irra jiraata. Namoonni immoo tola ooltummaadhaaf bobba'an hundinuu kanarratti halkanii guyyaa hojjannee tasgabbii jireenyaatii fi hawaasummaa keenya akka duritti deebi'uu nurra jiraata waan ta'eef kanaaf ergaa cimaa dabarsinaa waamicha cimaa dabarsinaa rakkoo kana keessaa ni baana Rabbi nu gargaara yaada jiruun qaba galatuuma. Dhibeen kun waa lama qaba. Ofii isaatii weerara lammaffaa immoo weerara odeeffannooti jira. Lamaan isaaniitu rakkisaadha. Weerara odeeffannoo jechuun ittisa dhibee kanaati irrattis to'annoo dhibee kanaati irrattis dhiibbaa guddaa fida waan ta'eef kana maal goone keessaa baanaa kan jedhu erga mari'annee booda gorsitoota olaanoo odeeffannoo saayinsawaa ta'e nu kennuu danda'an sadarkaa biirootitti nama 7 kan qabu dhaabnee jira. Kana jechuun gareen kun kan dursamu Profeesarii vaayiroloojii barateeni. Waan vaayirasii sirriitti ni beeka jennee yeroo baay'ee nama rakkisu maali? Waa dubbisanii hojiirra oolchuu odoo hin ta'in muuxannoo nama ammaan jiru piraaktisii irra wanni baranne hin jiru waan ta'eef haalli isaa jijjiiramaa jira waan ta'eef gorsitoota kanatti fayyadamuun barbaachisaa waan ta'eef qaama miti mootummaa ta'e wajjin hin mari'anneetoo jara kana bakkee adda addaarraa yookaan yuunivarsiitoota adda addaarraa walitti funaannee itti fayyadamaa jiraachuu keenya kaasuu barbaadetanii qaamni kominikeet gochuu barbaadu ragaalee barbaachisan qaama kana kontaaktu godhee fudhatee kominikeet gochuu akka qabu asumaan kaasuu barbaada. Rakkoo kana ittisuudhaaf xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Mootummaanis tarkaanfilee jajjaboo fudhatee jira. Ammas dhimmoonni qoratamaa jiran jiru. Tarkaanfileen dabalataa kan itti fufan ta'uu dhimmoonni sirrachuu qabanis kan itti fufan ta'uu akka naannoo keenyatti garuu qophiin goonu saaxilamummaa qabnurraa giddu galeessa godhachuutu jira. Saaxilamummaan qabnu tokkoffaan naannoo Finfinnee waan jiru kana naannoo Finfinneetti haalaan keessattuu haala faana wal qunnamtiin qabnu faabrikoonni jiran turistoonni dhufan namoonni kana keessatti socho'aa turan bal'aa waan ta'aniif xiyyeeffannoo guddaan tokko naannoo Finfinneeti. Lammaffaan naannoo daangaa kana akka Moyyaalee biyya alaatii galan naannoleen kan daangarra jiran qilluma isaanii akka xiyyeeffannoon kennamu akka biyyaatti godhamee jira. Saaxilamummaan keenya giddu galeessa karaa godhateen qophii gochuun baay'ee murteessaadha. Deemee dhibee kana qorichi dawaan isaa waan hin argamneef hojii guddaan hojii hubannoo hawaasaatiin hojii ittisnuudha. Keessattuu qulqullina eeguu fi wal tuttuqqaa akka ol fuudhii dhiisuu wal tuttuqqaa irraa bilisa ta'uu fi addaan fagaachuu. Namni innaa taa'us, innaa hojjetus, innaa socho'us addaan fagaatee taa'uu danda'utu irra jiraata. Isa kana giddu galeessa godhannee hojiiwwan barbaachisoo ta'an yoo jabeessinee hojjenne dafnee waan hunda karaa itti galchuu dandeenya jechaadha. Amma yoonaa koree taaks foorsii fi kan daldalaa faana wal qabatee hojiin hojjetame hojiin gaariidha. Gama taaks foorsiitiin dafamee amma xiyyeeffannoo argatee kan sirrachuun irra jiraatu giddugaloonni 7 jedhaman sun guutamutu irra jiraata. Kan Naqamtee Jimmi guutuu ta'eera, Adaamaan guutuu ta'eera, Bishooftuun guutuudha. Kan Naqamtee dafee banamutu irra jiraata. Kan biraa Yaabellootti dafnee banuun irra jiraata. Boordarii faana wal qunnamnu waan ta'eef Moyyaaleettis daballee ispeesii qabnu giddu galeessa godhannee naannoo Ciroo fi magaalaa Hararitti naannoo Hararii faana taanee hooggansiisa assaayimentii fudhatee itti deemutu irra jiraata. Kan biraa dabalataan asiin karaa Fiichee fi Dambidollootti yoo daballe gaarii ta'a jechuudha.
fiichee fi dambidoolotti odamallee gaarii ta'a jechaadha. Naannoo kana magaalonni jiran amma danda'ametti of danda'u tura jiraata. Laga Xaafoo iddoo hospitaalonni jiran Burraayyuu Sabbataa magaalonni naannoo kana jiran seentarii of danda'e qabaachuu qabu. Pilaan goones xumuru dabalataan immoo magaalonni amma jedhee fi godinaaleen sila maqaa isaanii eeree dabalataan seentarii of danda'e akka qabaatan gochuun hin barbaachisu jechaadha. Tokkoffaan kana. Lammaffaan meeshaalee deeggarsaan dhufan dafnee seentaroota barbaachisoo kanatti galchuu. Seentarii barbaachisan kanatti dafnee galchuu. Inni kun xiyyeeffannoo addaa ta'e argachuu danda'u tura jiraata jechaadha. Meeshaan biyya alaatii deeggarsaan dhufe jira, asitti kan bitame jira. Inni kun amma danda'ametti dafee galuu tura jiraata. Lammaffaan kana. Sadaffaan ogeessota fayyaatiif leenjiin jedhame sun dafee xumuramuu qaba. Leenjiinis namoota yaalii kennan leenjisnee xumuruu dafnee leenjii gaggabaabaa. Seentarii tokko irratti hin dandeenyu leenjistoota qopheessinee godinaalee Oromiyaa kilaastarii 4-5tti qoodamee namni gadi bu'ee dafee leenjisee xumuruu tura jiraata jechuudha ogeessonni. Inni kun xiyyeeffannoo argachuu qaba. Kan biraan xiyyeeffannoo argachuu qabu dhibee kana ittisuu kan dandeenyu nama tokko tokkoon argannee yoo barsiisne qofadha. Kanaaf immoo sosochii bal'aa gaggeessuu danda'u nurra jiraata. Caasaan fayyaa qofa oduu hin taane caasaan mootummaa hundi dhimmicha irratti hubannoo argatee gandoota Oromiyaa hunda keessatti hawaasa barsiisuu danda'u nurra jiraata. Kanan goonu taanaan baay'ee rakkisaa ta'a jechuudha. Nama consciousness levelin isaa awareness isaa guddaa ta'e yoo ta'e malee uummata keenya qonnaan bulaa horsiisee bulaa bira ga'uu danda'u nurra jiraata jechuudha. Inni kun gabaasa yeroo itti aanu dhufu hawaasa meeqa bira geenye kan jedhutu dhufuu danda'u tura jiraata jechuudha. Lakkoofsa hawaasa meeqa bira geenye hojjetaa mootummaa hunda bobbaasne tokko namaa bira meeqa bira geenye kan jedhutu dhufuu qaba jechuudha. Akka sadarkaa sanitti adda baasu qaba. Wantoonni kominikeet ta'an sun immoo biroosharii jettan karaa ifa ta'een karaa qonnaan bulaa horsiisee bulaadhaaf galuu danda'uun gabaabbatee qophaa'uu danda'u tura jiraata jechuudha. Gabaabbatee qophaa'ee isa qabatee hawaasa bira ga'uu irratti sirriitti xiyyeeffatamuu qaba. Taaksii foorsiinis kana giddu galeessa godhatee hoogganuu tura jiraata. Koreewwan godinaalee irratti magaalota irratti hundeeffaman aanolee irratti hundeeffaman ergama kennamuu sanaan fankishinaal akka ta'an gochuu. Fankishinaalitiin isaanii hanqina qaba ammas. Akka guutumaan guututti fankishinaal ta'an gochuun sirriitti xiyyeeffannoon itti kennamutu irra jiraata jechaadha. Inni kun qixa saniin yoo ta'e gaariidha. Kan biraa karaa taask foorsiitiin hojiin xiyyeeffannoo argachuu qabu kan biraa keessattuu namoota karaa eerpoortii galan fi alaa galan kana deemanii naannoo keenyatti bal'inaan kan gadi ba'an waan ta'eef eerpoortii irraa jalqabnee hordofuu qabna jechaadha. Achumattuu akkamitti hojiin hojjetamaa jira hojiin ittisaa. Namoonni innaa dhufan haa turanii utuu uummatatti makamiin jedhamee kallattiin kaa'amee jira akkamitti hojjetamaa jira. Namoonni turtii san keessa darbanii ba'an immoo eessa dhaqu. Tirees gochuu qabna jechaadha. Yeroo gabaabduudhaafis ta'u amma dubbii kana kontirool goonutti warra federaala faana sirriitti walitti hidhamnee sirriitti tirees gochuu danda'utu nurra jiraata. Kuni xiyyeeffannoo argachuutu irra jiraata. Inni biraa kan gama taask foorsiitiin xiyyeeffannoo argachuu kan qabu humna nageenyaa biratti. Humna nageenyaa hubannoo uumtanii onboord gootanii hojii kanaaf qopheessu innis akka ibicharraa of ittisu yoo balaan tokkos dhufe deeggarsa gochuudhaan humni bobba'u tokko isa waan ta'eef inni ammumaan odeeffannoo qabaatee akka inni qophii godhu gochuu irratti xiyyeeffannoon argamutu irra jiraata jechaadha. Kanarratti yoo hojjetame gaariidha. Hojiiwwan kun hundumtuu immoo miidiyaa keessattuu reediyoodhaan FM'ootaan community reediyoo bakka jiranii isaaniin deeggaramuu danda'u irra jiraata jechaadha. Maaliif qaqqabummaan hin beekna miidiyaa hawaasaas qaqqabummaan televezyiinaas Oromiyaa keessatti rakkoo guddaa qaba waan ta'eef tokko nama bira ga'uudhaaf 100% coverage kan qabnu reediyoodhaan waan ta'eef reediyoon yeroo isaa hunda kanarratti xiyyeeffachuu danda'u irra jiraata jechaadha. Ergaawwan achirratti darbanis immoo biiroon karaa salphaa ta'een afaan salphaa ta'een FM'oonni naannoo horsiisee bulaa jiran karaa uummata horsiisee bulaatiif galuu danda'uun hubachuu danda'uun akkaataa koominiitiitti akkaataa lookaaliitiitti FM'oonni kan qonnaan bulaas hundumtu akkasitti qophaa'utu itti jiraata. Koreen
keessattuu qaala'insa faan ol qabatee kan taantu pirezidaantiidhaan gaggeeffamu dhangeenfaan hojjetan hojii guddaadha. Hojichi jabaachuu ture qaba. Waldaan hojii gamtaas abbaan alangaas irratti hirmaatanii hojiin hojjetame hojii bal'aadha. Hojii bal'aadha tarkaanfiin fudhatames guddaadha. Garuu kuna caalmatti cimuu ture jiraate jechaadha. Ammas tirendiin adda addaa ammas waan mul'achaa jiruuf keessattuu giddugala biyyattii irra waan jirruuf rakkoon Finfinnee keessa jiru easily hawaasa keenya dafee affeekti godha waan ta'eef to'annoon gama kanaan kuufamni adda addaa kan jiran utuu akka hojii dabalataatti qabatanii ilaaltanii istoorota adda addaatti wanta adda addaa hooldi gochuutu jira. Hanqinni artifishaal ta'e uumuudhaaf hooldi gochuun jira. Isa sakatta'uu warra immoo qabaman daftanii tarkaanfii seeraan akka irratti fudhatamu akka adabaman gochuu daldaltoota immoo mariisisuu iddoo hundatti. Amma adabuu to'achuun kun akkuma jiru ta'ee mariidhaan konviinsi gochuudhaaf hojjechuu danda'u irra jiraata. Involve gochuu, engage gochuu, isaanumayyuu engage gochuu, mariisisuun iddoo hundatti daldaltoota keenya mariisisuun hin barbaachisa jechaadha. Kan biraa gama taaks foorsii kanaan xiyyeeffannoo argachuu kan qabu keessattuu iddoowwan gabaa irratti akkaataa gabaan itti gaggeeffaman irratti balaan tokko dhufuu kan danda'u achirratti. Kanaaf naannoo gabaan nuti bittaaf gurgurtaan iddoo itti gaggeeffamu irratti carraasaniin uummatas barsiisu of eeggannoo achirratti godhamuu qabu akka godhamu taasisuun hin barbaachisa jechaadha. Isarratti xiyyeeffannoon kennamee yoo hojjetame qindoominni dakattis jiru yoo cime baay'ee gaarii ta'a jechaadha. Hawaasni keenya bal'aan haaluma barameen sirriitti cimtanii hirmaachuu danda'u sanarra jiraata. Keessattuu hojii hubannoo uumuu of eeggannoowwan barbaachisan gochuu qulqullina naannoo keessanii qulqullina keessan eeggachuu tuttuqqaa adda addaa fi walitti siqeenya irraa bilisa ta'uu irratti sirriitti xiyyeeffattanii hojjechuu danda'u sanarra jiraata. Namoota immoo harka qalleeyyii deeggaruu karaa tajaajila lammummaatiin deeggaruu dargaggoonni keenya hayyoon hojjetaan mootummaa hundumtuu tajaajila lammummaa keessatti hirmaattanii gama kanaan deeggarsa barbaachisuu fi xiyyeeffannoo barbaachisu gootanii jiruuf jireenya uummata keenyaa balaa kanarraa akka baraartan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Sochiiwwan dinagdee keenya of eeggannoo kana keessatti gaggeessuu danda'u irra jira. Dinagdeen dhaabbata jennaan miidhaa dandamachuu hin dandeenye biraatu nutti dhufu. Kanaaf qonnaan bulaan horsiise bulaan keenya of eeggannoo kana gochaa of eeggannoo kanaan ofirraa ittisaa qixuma saniin immoo haga danda'ame sochii dinagdee keessatti hirmaachuu socho'uu daldala keessan qonna keessan horsiisa keessan hojiiwwan industirii barbaachisoo ta'an irratti hirmaachuu sanarratti sochii hawaasa dinagdee akka hin dhaabbanne gochuu irratti sirriitti xiyyeeffatanii hojjechuu danda'u sirra jiraata. Ogeessonni fayyaa keenya kutannoo agarsiistaniif kaka'umsa qabdaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Ammas ba'aa guddaan tokko isinirra jira waan ta'eef jalqaba ofii keessanii hubannoo guutuu qabaachuudha. Hawaasni keenya immoo hubannoo guutuu qabaatee dhibee kanarraa akka of eegu gochuudha. Yeroo shakkamaan adda addaa immoo argame daftanii istaandaardii barbaachisuu fi qulqullina barbaachisuun giddugaloota barbaachisan sanatti dhiyeessitanii tajaajila barbaachisu kennuudhaan ergama lammummaa guddaa isinirra jiru kana akka baatan yeroo rakkoo kana uummata keessan dura dhaabbattanii rakkoo kana balaa kana uummata keessan irraa akka ittistan cimsanii akka hojjettan asumaan dhaamsaa fi waamicha kiyya dhiyeessuun barbaada. Hawaasa keenya sochoosnee sosochii bal'aa gochuudhaan sosochii bal'aa kanaan balaa kana uummata keenyarraa biyya keenyarraa ittisuu irratti jabaannee yaa hojjennu isiniin jechuun barbaada. Rabbiillee nu gargaaraa kana keessaa hin baanaa galatooma. Mallattoolee vaayirasii koronaa. Dhangala'aan funyaan keessaa yaa'u